Biil namni gurraacha ana caalu tokko ni jira jedhe. Namni dureessa addunyaa kanarra jiru yeroo tokko gaaffii fi deebii godheen eenyutu si caala dureessi jedhamee gaafatamee ture. Namni si caalu jiraa? Biil Geetis deebise eeyyen namni na caalu jira. Namni na caalu tokko qofa. Waggoota hedduu dura Niiwuorkii deemeen ture. Yeroo Niiwuorkii deemuuf xiyyaara keessa ture wantoota adda addaan arge. Gaazexaa harka daldaltootaa keessa jiru arge keessaa tokko natti tolee bitachuuf yaade. Garuu yeroon harka koo kiisha koo keessa galchu jijjiirraa maallaqaa waan annabeef osoo hin bitatin deebiseen kaa'e. Akka tasaa mucaan gurraachi gaazexaa gurguru tokko dhufe. Gaazexaa sanas naaf kenne. Jijjiirraa hin qabu hin fudhadhuun jedheen ture. Rakkoo hin qabu bilisaan fudhadhu naan jedhee tola naaf kenne. Ji'a 3 booda deebi'ee daandii qilleensaa sana keessa darbeen ture. Daandii qilleensaa sana keessa yeroon darbu akka tasaa gurbaa gurraachi gaazexaa gurguraa ture sanaan wal arge. Ammallee gaazexaa bilisaan naaf kenne. Anis tola akkan hin fudhannin itti hime. Rakkoon qabu bu'aa koo irraan hir'isa fudhadhu naan jedhee tola naaf kenne. Waggaa 19 booda yeroon duroome gurbaa sana barbaaduufan murteesse. Ji'a tokkoof walakkaaf ergan barbaadee booda isan argadhe. Achis na beektaan jedheen isa gaafadhe. Eeyyeen si beeka ati Biil Geet beekamaa miti naan jedhe. Waggoota hedduu dura yeroo 2 gaazexaa bilisaan naaf kennitee tola kee sanan sii deebisuu barbaadeen dhufe waan hundaas siif kenna kanaaf na gaafadhuun ittiin jedhe. Gurbaan gurraachi sunis beenyaa tokkollee naaf kennuu hin dandeessu naan jedhe. Maaliif jedheen gaafadhe. Hiyyummaa koo keessaa baheera. Yeroon hiyyeessa ture siif kenneera. Ati garuu dureessa taate kanaaf naaf kennuu dhufte. Kana lamaan akkamitti walitti makuu dandeessa naan jedhe. Biil Geet dargaggeessi gurraachi sun na caalaa duroomuun isaa hin oolu jedheen. Kanaaf hanga duroomtutti hin eegin. Kennuun dirqama qalbii malee dhimma dandeettii miti. Biil Geet namni gurraacha ana caalu tokko ni jira jedhe. Namni dureessa addunyaa kanarra jiru yeroo tokko gaaffii fi deebii godheen eenyutu si caala dureessi jedhamee gaafatamee ture. Namni si caalu jiraa? Biil Geetis deebise eeyyen namni na caalu jira. Namni na caalu tokko qofa. Waggoota hedduu dura Niiwuorkii deemeen ture. Yeroo Niiwuorkii deemuuf xiyyaara keessa ture wantoota adda addaan arge. Gaazexaa harka daldaltootaa keessa jiru arge keessaa tokko natti tolee bitachuuf yaade. Garuu yeroon harka koo kiisha koo keessa galchu jijjiirraa maallaqaa waan annabeef osoo hin bitatin deebiseen kaa'e. Akka tasaa mucaan gurraachi gaazexaa gurguru tokko dhufe. Gaazexaa sanas naaf kenne. Jijjiirraa hin qabu hin fudhadhuun jedheen ture. Rakkoo hin qabu bilisaan fudhadhu naan jedhee tola naaf kenne. Ji'a 3 booda deebi'ee daandii qilleensaa sana keessa darbeen ture. Daandii qilleensaa sana keessa yeroon darbu akka tasaa gurbaa gurraachi gaazexaa gurguraa ture sanaan wal arge. Ammallee gaazexaa bilisaan naaf kenne. Anis tola akkan hin fudhannin itti hime. Rakkoon qabu bu'aa koo irraan hir'isa fudhadhu naan jedhee tola naaf kenne. Waggaa 19 booda yeroon duroome gurbaa sana barbaaduufan murteesse. Ji'a tokkoof walakkaaf ergan barbaadee booda isan argadhe. Achis na beektaan jedheen isa gaafadhe. Eeyyeen si beeka ati Biil Geet beekamaa miti naan jedhe. Waggoota hedduu dura yeroo 2 gaazexaa bilisaan naaf kennitee tola kee sanan sii deebisuu barbaadeen dhufe waan hundaas siif kenna kanaaf na gaafadhuun ittiin jedhe. Gurbaan gurraachi sunis beenyaa tokkollee naaf kennuu hin dandeessu naan jedhe. Maaliif jedheen gaafadhe. Hiyyummaa koo keessaa baheera. Yeroon hiyyeessa ture siif kenneera. Ati garuu dureessa taate kanaaf naaf kennuu dhufte. Kana lamaan akkamitti walitti makuu dandeessa naan jedhe. Biil Geet dargaggeessi gurraachi sun na caalaa duroomuun isaa hin oolu jedheen. Kanaaf hanga duroomtutti hin eegin. Kennuun dirqama qalbii malee dhimma dandeettii miti.